Rakkoon duniyaa tana jidduu jirtu yoo duniyaa wajji wal qabattu, dachii tanarratti wayta argamte, namuu akka itti hiikuu qaba. Akka ummata Islaamatti dachii fi samii tana ka uume Allah. Dachii tana keessatti ka aangoo qabu samii dachii keessatti Allah. Waan fedhe ka buusu, waan fedhe ka kaasu, waan fedhe ka asirratti jiraachisu, waan fedhe ka kaasu, aangoo ka qabu Allaha qofa. Namni Muslimaa kana katti amanu jala muree jechuudha. Wanni dachii tana keessatti argamu sosso'ina dachii qofa osoo hin ta'in, burkaana ibidda dachii bahu osoo hin ta'in, halaaka galaanaa fi roobaa fi bubbee hobombolattii osoo hin ta'in, wanni sanii gadi wanni baala mukaa beekumsa Rabbii keenyatiin malee dachii tana irratti hin taatu. Wamaa tasquxu min waraqatin illaa ya'lamuhaa walaa habbatin fi zulumaati al-ardi walaa raxbin walaa yaabis illaa fi kitaabin mubiin. Baalli mukarraa bu'u. Baalli mukarraa bu'u jiidhas tahee goggogaan, wanni takka ta dukkana dachii garaa dachii keessa jirtu yoo'aa'u dachii tana gubbaa jirtu, wanni ilma namaa bira xiqqoo jedhamtee ilaalamtu tanummaan feete dachii tana keessatti argamuu hin dandeessu, illaa ya'lamuhaa, Rabbiin isii beeku malee jechuudha. Idan wanni dachii tana keessatti argamu hundi ajaja Rabbiitiin malees hin taatu. Fedhii Rabbiitii fi ajaja Rabbiitii alatti baalli mukarraan buutu. Baalli mukarraan bu'u. Namni Muslimaa jala muree kana beekuu barbaachisa. Tuuti gubbatti argame rakkoo fi waa hunda, waan haala jiruu fi jireenya namaa faalleessu hunda bakka irraa argamte itti barbaadan. Eessaa dhuftee ganaa qoratan. Olii gad deemanii deemanii waan takkaa wajji walitti hidhan. Sababa akkanaa bahara akkanarraa wanni akkanaa kaatee wanni akkasii taate. Nama mataa fiitiif raagu, yoo ufii falassafu, yoo ufumaa qoratee waan tokkotti galchu osoo hin ta'in haasawaa jiru jecha Rabbal Aalamiinaati. Jecha Rabbii samii uumee dachii uumee ilma namaa dachii irratti uumeeti. Jecha Rabbii aangoo dachii tanarra qabuuti. Waan fedhe godhuu dandahuuti jechuudha. Jechi inni suni waan dachii tana keessatti argamu hunda anaatu taasisa jedhe. Dinniinni Rabbii keenya gabrootan isaatii ka dinniinu yeroo hunda addan dhaabbanne. Bifa adda addaatiin, karaa adda addaatiin Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa gabrootan isaa sodaachisa. Yeroo garii hobombolatti yoo bubbee duniyaa tana gubbatti nutilleen takkaan agarre, biyya teenyalleen jirtu. Aalama kanarratti bubbee jaarmayni fedhe dura hin dhaabbanne. Mukni fedhe dura dhaabbachuu hin dandeenye yoo gaara taate malee. Bubbee akkasii duniyaa gad rakkisee duniyaa takka jeeqama itti buusee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa balaa itti buusee duniyaa agarsiisa. Yeroo garii balaqii bishaanii baharummaan nagayaan namni irra taphatu guyyuutti bobba'ee irra taphatu. Guyyuu ganamuu achi bobba'u. Bashannanaaf namni deemu Rabbi halaaka deebisee balaqii bishaan tokkootiin biyyi guutuun, namoonni kumaatamaan lakkaa'amu mana malee tahee, ruuhin hedduun karaa makiinaa gubbatti akka kaartoonatti karaa makiinarra ganna qabdi. Sababaan isaa maali? Bishaanuma dur irra taphannu, bishaanuma dur itti taphannu jechuudha. Yeroo garii lola duguuggaa lafarraa, duguuggaa shanyiidha. Lola dachirraa nama duguugu. Oo yulbisa ba'dakum shiya'an wa yudhiiqa ba'dakum ba'sa ba'd. Ilmaan namaa Rabbi walitti kaasee, ilmaan namaa durumaanuu wal gatuuf ha qophaa'u. Takkaa meeshaa arbaaf hin tolfamin, ta harkarroo fi booyyeef hin tolfamini ilma namaatiin ajjeesuuf tolfamtee duniyaan qabatee tetteessine. Duguuggaan kuni yeroo garii karaa kanaa, yeroo garii sosso'ina dachiidha ka nama sodaachisu, ka nama rifachiisuni Rabbiin ergaa ilma namaatiif dabarse. Alam tara annahum yuftanuuna fi kulli caamin marratan ow marratayn thumma laa yatuubuuna walaa hum yadhakkaruun. Amatatti. Yeroo takkaa lama isaanuma mokkorraa laalaniin arganii karaa ta'e hundaanuu. Akkasuma wajji immoo nilleen towbatan gama Rabbillee waan deebi'an jee. Warri baduu dibbeeysan dhaga'uu jedhaniin. Zamana boodaa kana guyyaa muraasa dura biyya teenya keessatti sosso'ina dachiitu argama. Akka namoonni gizee garii nama rifachiisuudhaaf miidiyaa adda adda irratti akka waan dachiin takka nagaya hin qabnee fakkeessullee osoo hin taane, sosso'inni dachii naannawa adda addatti argamuun sodaa nama buusa. Nama rooraasa. Namni ilmaan guuratee ala gayyaa'u cinqame. Hulaa dura dhadhaabbatu cinqame. Keessaa naannawa Affaaritti ibidda dachirraa bahu dabalatee sosso'inni dachii cimaa ture. Sababaa sosso'ina kanaatiin, sababaa burkaana kanaatiin namoonni qabeenya isaanirraa bahanii, namoonni kumaatamaan lakkaa'amu gara dachii irra wayyaadhaa tti siquudhaaf dirqaman. Sosso'ina kana wayta laallu, waan nu mudachaa jiru kana wayta laallu, manzaraa Islaamatiin, ija Islaama nama Qur'aanatti amaneetiin, ija nama Allaha tokkichatti amaneetiin, wamaa nursilu bil aayaati illaa takhwiifaa. Aayaata Rabbiiti subhaanahu wa ta'aala. Karaa adda addaatiin aayaanni nuti erginu kuni ummata sodaachisuufi jee Rabbi. Akka namni sodaatee towbatuuf, akka namni uf qoratuuf, akka namni gad dhaabbatee uf laaluuf, akka namni adeemsa isaa sirreessu, akka namni dogoggora isaa sirreessu ilma namaa ittiin sodaachisuudhaaf aayaata ergine. Wanni dachii tana irra argamu kusuufa ji'aa fi adurraa eegalee, bubbee fi obombolattii adda adda irraa eegamee, sosso'ina dachirraa eegalamee, waan Rabbiin gabroottan isaatiin dinniinu ittiin sodaachisu. Rabbi subhaanahu wa ta'aala akkana jedha: Qul huwa alqaadiru alaa an yab'atha alaykum adhaaban min fawqikum aw min tahti arjulikum. Rabbiin dandayaadha. Azaaba samirraa isinitti gubbaa isinitti roobullee dandayaadha. Lafa jalaa isinit baasullee dandayaadha. Sosso'ina dachiitii fi ibidda adda addaa ka dachii keessaa ba'u. Azaaba jalaan isinit fidullee ni danda'a. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam, "Yaa Rabbi, azaabni gubbaa nutti bu'u irraa sitti maganfanna," jedhan hoggaa ayata kana qara'an. Azaabni miila keenya jalaa nutti bahullee irraa maganfanna jedhan. Maali azaabni jalaa nama bahu hoggaa jedhan, warri Qur'aana kana fassaru al-khasfu. Rabbi subhaanahu wa ta'aala dachii tana ajajatti dabarsee, qiyaasa duniyaan ittiin mazzantu qiyaasa xiqqaa tokko hanga dachiin sossootu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dachii ajaje. Ajaja Rabbiiti. Dachiin takka ajaja Rabbii malee hin sossootu. Mixiin takka, baalli tokko hin sossoo ajaja Rabbii malee. Sababaa kanaa halaakni guddaan duniyaan irra ajaa'iba. Biyya tana takkaa biyyaa ijaarame jedhanii hanga laallee takkatti. Halaakni qabeenya ruuhiitii fi qabeenya jiruu balleessu sakandii muraasatti argama. Namni tokko nagumaan rafee ganama kan jirre lafaa kaan magaalaan jirretti guyyuu haa oollaa beek. Duniyaa guuturra kaa oolla, ganda keenyan dhufin malee jechuudha. Kuni aayaata li'ulil albaab. وهذا كله وما يحدث من الرعب المجلجل للقلوب، wani nama sodaachisu, qalbii namaa rooraasu hundi، لعل الناس يعودون إلى الله، yoo tuutti tun gama Rabbii ka deebitu taate, yoo gorsi kun gara Rabbii ka isaan deebisu taate, yoo dinniinaa fi ergaan kun ka isaan bayyanachiisu taate, ergaa kanaaf Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala akkana dalaga. وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. أمة الإسلام، balaa yoggaa buute, balaan duniyaa irratti buutu sababaa dogoggora keenyatiif, sababaa amri badiinuu dalayneetiif duniyaa gubbatti yoggaa buute, hamaa fi tolas, qajeelaa fi jallatas, dhiiraa fi dubartiis, xiqqaa fi guddas, jaarsaa fi jaartiis balaan wal nama geesse. Balaan duniyaa nama filattu jaan ormi keenya. Balaan wal nama geesse. روى الإمام أحمد من حديث أم سلمة قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي دقيت أم سلمان: إذا ظهرت المعاصي في أمتي. Ammahumullahu bil'adhaab. Wayta badiin dirree baate ummata kiyya keessatti dirree baatee sodaa takka malee mul'atu. Akkuma naafi ati garuu beeki. Wanni dhoysaa maaltu jira amma? Badiin dhoysaa tamtu jira duniyaa tanarra? Maaltu dhoysaa? Ati ka waan san balaaleffatuutu dhokata malee wanni hin dhokatu. Yoo ati dhokatte malee. Hoggaa ummanni kiyya keessa badiin dirree baate, Rabbiin azaaba wal isaanin gahu isaanitti buusa jedhe. Jennaan Ummi Salamaan sayaa ergamaa Rabbi, alaysa fiihim rijaalun saalixuun? Sayaa ergamaa Rabbi, namni nagayaa ummata kana keessa hin jiru? Tuutti nagayaa, jaarsi nagayaa hin jiru? Jaartiin nagayaa, ilmaan nagayaa, daa'imni nagayaa qabu ka dogoggora hin qabne hin jiru? Ni jiran. Duuba jarri sun akkam ta'an? Qaala yusiibuhum maa asaaba annaas. Wanni ummata tuqe sun isaan sunumatu itti. Laakiin summa yub'asuuna alaa niyyaatihim, kaafamiinsa namuu niyyaa ofirratti fuula Rabbi kaafama. Balaan duniyaa, wattaquu fitnatan laa tusiibanna alladhiina zalamuu minkum khaassa. Balaan duniyaa akkasii daa'imaa fi jaarsa dullacha dogoggora hin qabne hunda badiidhaaf saaxilti. Mixiin bineensi goda galu, ka bishaan keessa galu hundi ilma namaa hadara jedhan. Ilma namaa kadhate, ilma namaa hadara. Aboo, Rabbi sodaadhu yaa ilma namaa. Yaa ilma Aadam, Rabbi sodaadhu. Nuti sababaa tanteet halaakni nu bu'ee, rooba samii dhabnee, sababaa kee boolla teenya keessa rakkannaa. Rabbi sodaadhu jedhan bineensi goda galuu fi mixiin hunditu. Sababaa yakka keenyatiin mixilleen halaakame. Sababaa yakka keenyatiin bineensi nagaya qabu halaakame. Bineensi bahar jiru halaakame. Bineensi raaree Rabbii keessa jiru halaakame jechuudha. Waman yata'ammal, namni haala nuti keessa jirru laale, waan nama rakkisu, waan qalbiin namaa irraa rakkattu, waan namni akka itti ba'atuu hin dandeenye arga. Akka waan duniyaan guutuun seera Rabbii diiguuf dhaabbatte, akka waan namni Rabbi faallessuuf dhaabbate, akka waan namni guutuun qotaa Rabbiitiif dhaabbate, tanan godhin nin godha, tana hojjedhu hin hojjedhu. Akkas fakkaata wanni keessa jirru. Wanni nuti keessa jirru namni ija gatiitiin laale akkana arga jechuudha. Faallaa waan itti ajajamne, faallaa waan irraa dhoorgamne, faallaa waan itti kajeelchifamne, faallaa san keessa jira. Akka waan Rabbiin hunoo godhee waan feete fidi akka waan jennuu fakkaata. Tahaddii jedhaniin. Hordaa dhaabnee hunoo waan feete fidi akka waan jennee akkas fakkaata. Namni haala kana laalee arga. Rabbi subhaanahu wa ta'ala maal nuun jee? Anna haadhihi almasaa'ib allatii taxullu bilcibaad maa hiya illaa bisababi dhunuubihim. Wanni ilma namaa mudatu duniyaa tana keessatti bifuma fedheenuu haa ta'u, wanni nama sodaachisu, wanni nama jeequ, wanni nama yaachisu, wanni nama rakkisu duniyaa tana irratti argamtu sababaa ilmi namaa balleesseef. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat eydiikum. Wanni dachii tanarra isin tuqu sababaa badii harki keessan hojjetteef, sababa badii isin dalaydanii adabbii saniitiif Rabbi yoo ka tawbatan taatan duniyaa irratti isin mokkora. ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك. Khayriin si tuytu nu biraay, nu tola sitti oole. Badiin si tuyte immoo sababaateeti. Akkana jee Rabbi, beeki, Quraanaa beeki kun. فبما كسبت أيديكم. Gaarii argatte tola kiyyaan argatte. Silaa haqalleen godhattu tola kiyyaan argatte. Badiin si tuyte immoo sababaa dogoggora keetiiti. Warra amma dabre hunda nu himu Rabbi subhaanahu wa ta'ala, warra dogoggoree adabame maaliin akka adabaman, waanuma nagayaa ta dur itti fayyadataniin akka azabaman. فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا. Cufa nama dogoggoree amma dura dabre sababaa dogoggora isaanii, sababaa badii isaan asirratti hojjetaniiti fi isaan qabne. Ka cirrachatti bobbaaf cirra bubbee cirrachaa irra gallakkif, nama lallabbii yoo sagaluma wahiitiin duniyaa guutuun cijjette, sagalee akka sagalee Rabbiin beeku ta nuti hin beekne, sagalee humna qabdu ta ruuhin namaa sagalee san hogga dhageesse jiraachuu hin dandeenye, sagalee akkanaa itti gallakkisa. ومنهم من خسفنا به الأرض. Ka dachii gadiin kun dachiin citteen akkuma jirutti warra dachii gadiin gombise. Wa minhum man aghraqnaa, warra Rabbi bishaaniin balleesse. Feydaanaat, balaqii bishaanii, bubbee bishaanii, warra bishaaniin nuti balleessine. Wamaa zalamnaahum wamaa kaana Allaahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Wanni ilma namarra dalagamu koree waan ulfaataa. Namni bishaaniin du'e akka itti fokkatu garte. Namni ibiddaan gubame akka inni ta'u garte. Namni dachii cittee, subhaanallah, Rabbi nama mudin akka ta'e garte. Wanni fokkataa fi ulfaatan, adabbiin ulfaattuun tun sababaa keenyaa miti je. Isaantu lubbuu fi miidhe je Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ibnu Qayyim akkana je rahimahullah. وقد يأذن الله للأرض في بعض الأحيان أن تتحرك. Rabbi yeroo garii dachii tanaan sosso'i ja'an. Hoggaa dogoggorri namaa bal'ate. Dachii nagayaan irra jiraan. Mee laali qajeellotti. Dachii takkaa rakkoo dhufa jennee hin yaadin. Dachiin nuun sosso'a jennee takkaa hin yaadin. Dachii tana Rabbi akka sossootu ajaja jedhe. Akka namni sodaatee gama Rabbii ufii deebi'uuf, akka namni towbatee gama Rabbii deebi'uuf Rabbi akkana godha. Qaala ba'adu salaf waqad zulzilatil ardu, dachiin sossoonan warri dur tokko akki je'e: inna rabbakum yasta'tibukum, Rabbiin keessan subhaanahu wa ta'ala akka gama isaa deebitan isinirraa barbaadaa jee namtichi. Wanni Rabbi waan kana fideef sababaa kanaati jedhan. Nuti tuuta takka ta dachiin garaan galte, akka horii mataa keessa dhawanii, tuuta Rabbi hin qabne, ta nabi hin qabne, ta Qur'aana hin qabne, ta waan argame hunda ufii falassaftu. Waan tuuta saniin nu yaa'ee rakkoo argamtu hunda humattuu laaluu dadhabne, rakkoo argamtu duniyaa tanarratti gorsarraa fudhachuu dadhabne, tuuta fassartu nu dura buutee akkana ta'ee sababaa kanaati, duruu warri waa beeku raagee jira, wanni kun numa taha ja'anii, akkana odoo jennu barakaa keessaa fuunee waan silaa nama sodaachisu san akka nama hin sodaachifne taasifne, hafuurarraa baafnee dhiifne, fayyadatuu dhabne tuuta sanii wajji akkas mudan. وذكر الإمام أحمد عن صفية قالت: زلزلت المدينة على عهد عمر بن الخطاب. Biyya Madiina sossoonni dachii argame gadaa Umar bin Khattaab. Umar bin Khattaab ummata walii qabee gorse. ما أسرع ما أحدثتم, maal taatan? Maaltu isin jarjarse? Maali rakkoon isin fidaa jirtan ummata? Akkamit dachiin Madiinaa sossoote? Yoo aduu har'aa tana booda dachiin tun sossoote, ani isin keessan jiraadhuu beeki jedhu. Yoo har'a booda Madiinatti wanti akkanaa deebe, ani isin keessa jiraadhu. Isin keessaan baafadha. Rakkoo maal dalaydanii Madiina sossooti? Maaltu isin jarjarse? Maaltu kana isin godhe jedhe. Anas binu Maalik akkana jedhe. Isaa fi nama tokkootu Aisha irra seenan, Umma al-Mu'miniina radiyallahu anha wa ardaaha bira seenanii. Aishaan aalima ummataa turte. Dubartii aalima waa beeku. Sahaabaan kun, Anas binu Maalik jechuun, sahaabaa laafaami. Aisha irra seennee gaaf tokko, mee waa nuu odeessi, dachiin sossootu tun sababaa maal dachiin sossooti, yaa haadha teenya nuu himi jedhaniin. Akkana jette Aisha, qajeeloo dhaggeeffadhu mee: إذا استباحوا الزنا وشربوا الخمور. Wayta namni zinaa halaal godhate. Ee miskiina, wallah, laali mee dachii Rabbii tan waan keessa bobbaanee gallu laali. Tuuta muraasa takka ta Rabbi jecha uf qabde, tuuta muraasa takka ta ajaja Rabbi jala deemuuf uf qabde malee irraa hafaan maali jira? Ni fokkataa zinaa yoo laaltom, fokkinni irraa sinni mul'ata. Namni jaartii isaatiin deemuu fi namni hattuun intala takka qabatee deemu kamtu sitti irra fokkata? Takkaa hammeenyattuu fudhanne karaa kana yoo deemnu laallee garullee, aboo maal ijoollee takkaa namni ijoollee ni jira. Bareedee bareedee akkuma nikaahatti deebi'ee dhufa. Dogoggoraa fi badiin jechuudha. Hogga namni zinaa halaal godhate jechuun ma'anaan kana. Yeroo farshoon dhugamte, khamriin ka bishaanitti khamriin dhugamte. وضربوا المعازف, namni muuziqaa fi malee waan biroo dhiise. Rabbiin samii keessaa dallanee dachiin sosso ijaan jette Aishaan. Akkasii beek, sahabtittiin tun, caalimtittiin, haati ummata muslimaa, warri nabii keenyaa kabajamtuun akkana jette. Sababaa kanaa Rabbi dachii sossoosa. Yoo dafanii fudhan qaban, maasha Allah, yoo didan ammoo ni halaaka jedhe. Sayaa haadha teenya jedhaniin, isaan azzabuufi jennaan, lakkii jette. Nama mu'minaatiif rahmata godhuu fi gorsaa fi nama quufe immoo adabuu fi jiilchuufi jette. Balaan Rabbi biraa buutu nama hunda wal geessu. Kuffaaraa kaaf naman amaniniif adabbiidha. Nama Rabbitti amaneef gorsa duuba. Gorsa irraa fudhataati. Namuma ija isaatiin manzaraa isaatiin irraa fayyadan. Sosso'inni qiyaama wajji wal qabata. Sosso'inni dachii Nabi sallallahu alaihi wasallam zamanni gama dhumaa yoo gadeeme ilmiitu kaafama, ilmii fuudhama jedha. Keessaa'u ilmii shari'aat beekumsaan nama jiru wallaala dachii wal gaya. Sosso'ina dachiitu heddummaata jedha. Sosso'inni dachii ka dabree dabree dhageenyu kun lakka zamanni dhumuu deemuun sosso'inaa baay'ata jedha. Namni wal fixuutu heddummaata jedha. Alaamaan sun tokko tokko waan nuti amma keessa jirrurraayi.